Inshallah balaa gartee addunyaa rakkaate tana rabbi nurraa haa dhaamsu. Du'aayima godhaa jiru xiqqaa fi guddaan keessan. Hin beektan koronaa nama dhufeef qaba. Yahudaa fi zaalima warra nama miidheef dhufe malee. Ilmaan kiyyaa fi nu hundaa akkasuma nu gargaara inshallah rabbi. Obboleessa kiyya na bilbile. Hoo guni dhufe na yaamiyye. Siifin bilbila. Ooy, 2000 guutuu moo? Wayi, manni nama naate. Yasarraa dhufee fi fufuu aalii tiyya tana keessa dhufeeti isaan wajjin hanqa Maal namee? Jaarsa biyya kun dhufu jira. Ana afaan irraa gugguureeti. Amma bara amma asiin baha. Ayyaa ammaan nama addunyaa. Osoo akkana akkana jechuu yoo na dhufe. Ammaan tana. Wayyaa ba. Akkasittiin mana dhufaa bara. Dhufa dhiyaate amma dhufuttiin jira jee. Amma asumaan ba'uu qofaa beef. Asumaan ba'uu qofaa beef. Akkasittiin ammaan tana fira galee sa'a. Ee gandana. Hoo yaa ibsaa. Mee kam jirtan? Nagaa fayyaa koseeni. Maali gaafatuun dhageetu dhuguma? Wayi dhugumaa koseeni ta'a. Dhufaa jira. Dhufaa jira hoo taa'e. Akkami hoo? Dhufu jira. Haye eessa ga'e? Amma Dhiyaateen? Amma xayyaarri kun qoru jira naan jee. Hayyee achirraa ka'e jechuudha. Eh. Ani waanuma Tokko ga'e eega. waanuma ga'e seetiin barga. Hmm. Si dubbisamee isallee hin laala jeetiin dhufe. Tokko dhufa. Rabbi khayrii haa godhu. Ni dhufa, Inshallah rabbi nagaan isa haa fidu. Eh. Nagaan gartee rabbiin mana isaatiitii fi haadha mana isaatti rabbi nagaan isaa deebisu. Amiin amiin yaa ibsaa. Silaafillee du'aayin ta'e dabarnuma eegi. Numa numa qaban. Ganama galgala du'aayii godhaafii jirraami. Eh, wallahi. Nagaan qaba takka shakkii Tokko kaala. dhufa. Qaba takka tolfadheemi. Haga inni as ga'uun sossoodis. Asumatti ni si eega. Haadha ibsaa. Hooy. Tolfadhu ta'a egaa. Tolfadhee lakki. Tolfadhu ta'a. Tolfadhee taa'e ni mucuma kana rabbi nagaan. Nagaan dhufaa bara. Qaba takka tayyaatiin nagaan dhufa. Inshallah, Du'aayin nagaan. ta'e rabbi nagaan dhufa. Eenyu? Ana assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa Nagaa fayyaa. fayyaa. Ay abbaa waraani gala jaam. Gad dhufu jira. Dhufu jira. Dhufu jira. Ee bartaana dhageenyee dhufne gaa. Dhufu jira dhufu jira. Inshallah khayri rabbi nagaa haa Ee fidu. rabbi nagaa naa fidu. Ta'a egaa. Gammachuu dhufne gaa. Ta'a tolfadhu. Inshallah as dhiyaatee jedhani teenyeetuma eega. Qoree bara xayyaara. Qoree dhiyaate isinuma eeyna rabbi nagaa naa fidu. Inshallah nagaa. Tolfadhu ta'a egaa. Tolfadhe tolfadhe. Tolfadhu ta'a. Tolfadhe tolfadhe. Nagumaa dhayi. Maal gaabara amma gammachuu fi rifaatuu walii wallaalleetuma. Gammachuu. Jazaan gurbaan kun nurraa qabu guddaadha. Hayyee. Gammachuu saniitu akkana mirqaana na callisiisu jira laa. Inshallah nagumaan dhufa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Akkami? Nagaa fayyaa. Fayyaa. Ay obboleessee ilmi adeera kiyyaan dhufne. Dhufu jira dhufu jira seen. Ay bakka dalagan na bilbileetiin anis amma feesbuukaa wal dubbifnee dhufutti hin jiran akkasumatti hin fiigaa dhufee bara. Dhufu jira bara. Amma fiigaa dhufne dhageenyee ture. Taayi taayi mee Fiigaa Amata amata meeqa waliin agarra qaba rabbi nagaa wal nu haa agarsiisu. Inshallah rabbi nagaa wal nu agarsiisu. Rabbi nagaa. Nagaa biyya wal nu haa agarsiisu. Takkaa waliin agarree wayyaa. Nagaan dhufa amma alhamdulillah. Amma eessa ga'ee siin jedhe? Xayyaara qoree naan jee. Anis akkasuma naan jee amma Atillee siin jee fi dhufutti hin jira. Bilbilee siin jee. bilbilee baa amma masaajiraa waliin dubbifnee feesbuukaa irratti. Hayyee. Amma kun xayyaara qoree naan jedhe. Anis xayyaara qoree naan jee yaa rabbi nagaa naa fidu. Anis xayyaara qoree naan jeetiin bara akkasitti eegu jira gaa kun. Waa nagaan dhufa waa. Nagaan dhufa alhamdulillah galata rabbiiti. Rabbi nagaa naa fidu. Gandi. Hooy. Akkam. Hayyee booyyee. Adeeraan dhufne. Dhufu jira hooseen. Akkam. Nagaan. Nagaa fayyaa. Fayyaa. Alhamdulillah. Akkam. Kottaa. Ati eessaa kan fuuta zamanni zamana fokkataa kana jedhanii kunoo. Wayyumaan taane yaa qooti inshallah. Rabbi jiraadis. Rabbi jira. Akkamidha? Barumsaa eessan geesse? Dhaabnee jirra meem. Ittiin jiru sababa dhukkubsanii nurraa dhaabanii ittiin jirru. Bakka hundaa dhaaban jechuudha. Silaa barumsatti jabduudhaati. Alhamdulillah. Ka gaarii jechuudha. Alhamdulillah. Rabbi si haa jabeessu. Bakkaan si haa ga'u inshallah. Inshallah balaa gartee addunyaa rakkaate tana rabbi nurraa haa dhaamsu. Du'aayima godhaa jiru xiqqaa fi guddaan keessanillee yaa ilmaan kiyyoonni goonu takka illee hin jirtu. Du'aa Rabbi godhaa. kadhadhaa du'aayima rabbiiti faraja nu baasa Itti inshallah. jirra itti jirra du'aa Halkanii guyyaa salaatan laaffisina rabbii keessan kadhaan laaffisina. Rabbi nurraa dhaaba inshallah. Itti himaan Maal Mister Quraanaa si qabe? Lakki lakki. Allah mana jira maal taatan jiran maal nutti himta? Mitiyo nagaa qabda? Fayyaa qaba abbootii. Ee maal itti fattaree nuti? Laa bas xiqqashoo Qilleensuma kana. Maal ismoo? Mee faa walii qabadha akkuma keetii jechuun dura qabadhu gogi maal ta'e bada? Qilleensuma kana. Maal taate adeeroo? Fayyaa qabda? Maaltu beeka Mister Quraanaa waan sanii dhufeense. Mee kee gabay qilleensuma fudhadhu mee Bishaan gabay. siif hinnu? Gabay mee kee takka uffee nurra. Gabay mee gabay. Nurra. Otuma du'aa kadhannu moo? Jara nalatti akkasii miti Allah mana jira. Inta bishaan fidii mee gurbaa kanatti bishaan as kennuuti. Way kudiirra Bishaan dhuguu. Fayyaa qabda adeeroo? Eh خلاص fayya. Lakki nagaan qaba. Waan qufay malee. Haa dhugu Isa bishaan. na fakkaate malee isaan. Mee bishaan kan Qilleensuma malee isaa miti. Way kudiirra Qilleensuma bara. Wah. Gurbaa karaa jiru rabbi nagaan nu haa fidu maaluma godhatan si. Isaan nagaan ee. Allah mana jira. Lakki waan qufay malee isaa miti isaa miti. Isaa miti mi? Isaa miti. Akkana jee kaa gurbaa waan sodaachifte har'isne. Qofaan amma nu sodaachisa. Zamana ammaan tanaan jedhamne hojii namni nama fata. Hai lakki nuti nama keenya nama dura rabbi nurraa hin qabne itti hin qabin ammallee Inshallah. Allah mana jina rabbi nurraa haa qabu. Inshallah bakka hundarraa warra. Rabbi nurraa haa qabu. Haala marrallee rabbi haa kaasu hin Nuti danda'amu. takkaa dhukkubni nu qabne ni beektaa nuti. Koronaan nama dhufeef qaba. Yahudaa fi zaalima warra nama miidheef dhufe malee nuti numarraa achitti jenneetuma kadhanna laa. Malee nuti Edaa uummata kanaatiif dhufe. Nama nagaatiif hin dhufne inni. Haqaa fi callaa adda baasuuf dhufe laa. Diinii islaamaa islaama wal ficcisiifte Yahudaan kun akkanatti nama. Kanaaf dhufe malee koronaan nama nagaa nu hin qabu. Ayyamee haasaa haa. Min haasofnaa miti. Isin irraanfadhe haala. Haasoo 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 inni asirra Gargaa namni yoo mirqaan egaa waan irraanfataa beekadhu gammachuu waan nama irraanfachiiste. Eh mirqaan gammachuu wal biraa mi. Kana la. Asirraan isiniif deemfaate haasaa hangasu. Tole. Lakki bari amma yaadni qabuma isaatti malee isaatti jira. Damma qalbii. Isii minitu hedduu shaakallee hanga agarruufu jarjarree jirra. Isuma. Rabbi Dhugaatii isaa kana. Rabbi nagaa naa fidu bara. Inshaallah. Bal nama ajaa'ibaati bakka ganda guutuu isumaatiitu dhaabbatu jiraani. Abbaa khayri gaana maana siin haa ta'u inshaallah. Nama ganda guutuu Nagaan dhufaa bara. jiraachisu jiru. Kan qara'uus, kan rakkatees. Anuu kunoo dalagaa nama harkaa qabu kana. Isaatiitu doolaara 3000 ergee ittiin dalagaa eegale naan jedha. Amma dalagaa isaanii kunoo amma akkana dalagu jira. Maallaqa inni erge sanii. Abbaa du'aa inni Nu tanama. keessaa namnummaan faayidaa tahee achi bahee gartee ganda bakka bu'ee ganda tajaajilu isa qofa. Ijoolleen aadaa aadaa, ijoolleen adeerran keenyaa, obboleeyyan keenyaa wanna dhiya. Kan mataa dhukkube hiriina duratti kan isu. Inshaallah egaa ilmaan isaa isaan gaddaman jenna kaaboo maal jennaa mi'oon biraa. Wallahi. Jazaa isaa rabbi isaa deebuma jenneefi. Du'aa isaa goona inni nama harka bira jazaan kaatiin hin jiru. Anallee yeroo hedduu harka na qabe akkasitti. Aboo rabbiin harka isaa qabuma jenna inshaallah. Haraara. Guddoon hogguu inni dhufe inni nu bira ga'ee itti achi harkata harkaan fannoo. Tarkaanfumaa godhu. Hundinuu akkasuma nu gargaaranillee akkasuma na gargaaree dukkaana naa bane ilmaan kiyyaafi. Nu hundaa akkasuma nu gargaare inshaallah rabbi isaallee haa. Addunyaa akhiraa rakkoon isaan argatin. Rabbitti haa bal'isu. Mana kee yoo faayiba tan sabaatis Hundattuu yaada ji. Tan Oromoodhaatis Akkana laal. bakki inni irraa mul'anne mul'atu. Akkana laal nama sabaaf aduu dhufa. Dhugumatti Akkanaa kun hedduun nu haa dhalatu boo. Wallahi akkanaa kun eebba qabaa beektaa. Nama nama eegi. Anillee egaa barumsa kiyya sababa isaatiin akkanatti hedduu guddadhee inni na gargaaree barumsa irratti iddoo na jabeesse. Akkas sababa isaa sadarkaa guddoon jira mashallah rabbi isaa haa dhiisu umurii isaa haa dheeressu. Isillee dhugaadha. Yuunivarsiitii akka galtu isaa godhe. Rabbi bakkaan si haa ga'ootillee. Nama gartee bakka bu'aa isaa ta'e isaa ol dabru rabbi si haa godhu. Akkana laal. Rabbi si haa godhe. Dhugaa dabsaa dhugaa. Waa hundumaa isaa itti nagaa. Alo. Hayyee hayyee mana eessuma Abdallaatiin jira ammaan dhufa yallaa hayyee ta'u. Abbootii dhiifama naa godhi niin deema manaa na barbaadu jirani obboleessa kiyya na bilbile. Hoo hogguun dhufe na yaamiyye. Siifin bilbila yaa bootii. Yallaa hayyee ta'u. Ayyee. Siifin bilbila. Hayyee nagaatti gaa. Wai, micoon amma gabbaate duraa dhodhoo teessi. Mana keessa as deebitee ta'a. Eenyu? Narraa baanaa. Hai. Chaayinaa Chaayinaa biyyi teenya jiru asuma taate. Chaayinaadhaan. Chaayinaadhaan. Kanadaadhaan jenne. Ameerikaadhaan jiran jenne. Kanadaadhaan jenne. Laamoo Chaayinaadhaan. Ni maraate uummanni. Wayyaa rabbi akkam wanta. Mee Chaayinaadhaan. mee jedhan billa. Ni maraate. Wayi ajaa'iba uummanni ni maraate. Uummanni ni maraate. Chaayinaa jette. Chaayinaadhaan. Chaayina Kanadaadhaan hin jenne. Kanadaan Ameerikaadhaan jeeba. Ana Austraaliyaan jee. Laamoo magaaluma gudditti Chaayinaa keessa jira sanumarraa nu gargaaru ture maal godhatta? Beeki jibi. Achumaan nu gargaaruu ture. Achumaan nu gargaaruu ture Mee maal godhatta? laabani ka achi deemuu laabani beeka. Ulaa bane. Ulaa Laaban ulaa ilaalla ni laallaa laaban. ulaa bane. Firraa laallaa laaban. Wayi uummanni ni maraate. Kanadaan hin jenne. Eessa Chaayinaadha? Ameerikaadhaan hin jenne. Austraaliyaan jee. An Kanadaan hin jenne. Ameerikaadhaan usuloo. Usuloo. Eessa jirtu isheen sun mee? Mee mee hin dhufne mee? Akkam nagaa? Nagee wallahi fayya baga rabbi nagaa Hai, isin qofa arraa godhatte. aliitii as maaluma miikaa dhufu tolu Wayi bismillah. maal uummanni ni maraate? Maal mataadha? Maali? Lakki. Hai, maal irra qiyaasa? Homaa tuqaa? Chaayinaarraa dhufe hin jenne. Boobarra Chaayinaarraa hadiyaa ajaa'ibaa isinii fide. Lakki Maal lakki maal? Chaayinaa hadiyaa Chaayinaarraa Hadiyaa dhufte. Chaayinaarraa dhuftan feene. Hin feene. Maali? Hin feene. Hadiyaa Chaayinaarraa. Koronaa nuuf ittee dhuftee obboleessanii. Aboo koronaa anuu dheeyseetiin dhufe maal koronaa isinii fidaan? Ilma kiyya naguma qabda. Lakki lakki. Koronaa dheessee dhufe maal rabbi isin godhe isaan? Mee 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 jettaa mee mee. Aboo hadiyaan isinii fide hadiyaa. Hadiyyaan koronaa nutti haastu. Eh? Chaayinaa dhufte sun. Chaayinaarraa dhufte sun gartee haanuu raaftu. Haanuu raaftu si jedhe. Hadiyaa Aabeen maqataa. Hadiyaa Chaayinaan feene nagee. hadiyaa Chaayinaa feenu. Nagees. Maal mataa jedhu? Chaayinaa hojii maqaa naannoo maraatu isaanii. Wayi dhuge seera. Galatoon dhoora. Diga nagaan dhufteemi. Isinis baga nagaan na eegdanii. Alhamdulillah. Chaayinaan biyyummaan isaan irraa gargaaruu ture waan rabbiin naa kenne rizqii xiqqoo fi guddoo rabbiin naa kenne isaaniin gargaaruu ture mi aalii tiyya tana maaluma isaan maaliin godhe isaan. Ni biyya sana irraa dhufee fi fufu aalii tiyya tana keessa dhufeeti isaan wajjin hanqa rabbiin dhukkuba biyya sana irraa dhabamsiisuu jee dalagaa irraa illee hayyama fudhee magaalaan guutuun cufamnaan firraa dhufeeti isaan akkamitti makanaa hodheessan ajaa'iba ammoo. Nagaan dhufteemi. Alhamdulillah nagayeeti. Baga rabbi nagaan si fide. Waan dadhabbina xayyaaraan nu goote malee Ayyee. burruuqa burruuqenne malee akka biraa nagee qabna. Rakkoon takka hin jirtu alhamdulillah. Maal xayyaaraan waliin nama hedduu fe'ee isin wanni godhe. Naman hambisnee nama keessaafuu Oromoon Oromoon namni 2000 ni ga'e. Ooyi 2000 guutuu moo? 2000 guutuudha wallaahi waan ajaa'ibaa gaa namni biyya sanarraa buqqee. Isin qucaaceensa waliin walirratti isin inni godhe. Dadhabbiin ta'a ajaa'ibaati. Alhamdulillah egaa mee kootu gaa akka aliitii aannan dheesinatii si koomne na biraan. Wayi maaliif si dheesse? Alhamdulillah ta'ala. Dargii maal dhufteemi? Nagaan dhufe alhamdulillah. Baga rabbi nagaan Akkam isin biraa jiruuf jireenyi? Wallahi jiruuf jireenyi maashaallah bareedaadha. Ayyee. Bareedaa manjuu. Ijoolleenis akkam jirti nagaa? Ijoolleenis maashaallah babbareedu jirti. Ayyee akkam Ijoolleen jirti? gaama. Karaa isaanii dhaabbattee isa? Dhaabbattee jechuun Amma ni dhaabbatte kaayaan xiqqaa. Akkasii. Maashaallah khayri gaa rabbi haa tolchu takka illee. Ni tolti inshallah. Mee waa hundaafuu gaa rabbi walaa qixxeessu. Biyya teenya sanis bargaa kaampaaniin hundi dhadhaabbatteeti. Ayyee. Namni kaampaaniin ajnabiin yookaan namni namoonni achi keessa kaampaanii dalagu hundinuu Ayyee. Hindiinis, Arabniinis, Sirilaankaanis, akkasumattuu Oromoonis, Amaarriinis, Tigreenis saboonni biyya san keessa jiru hundinuu ka'anii karaa biyya isaanii dachaa jiranii. Ayyee. Gaa akkasitti firaa dhufne ani fiifuu gaa dhukkuba isaan amma dheessan kanaanuu dheesseetiin dhufe. Dhukkuba waan fiduuf yoon fideefis aaliitii yaa hadiyuma babbareedduu isaan gammachiisuu fidaafi ammoo isaan na dheessuu isaanis hedduutti ammoo khayrumaaf inshaallah. Khayr waa yoo dhiisirra. Khayrumaa. Kuma khayri khayri rabbi haa tolchu waa hundaafuu. Meegaa khayruma rabbi haa godhu Inshallah khayruma. ni tolti waa hundaafuu. Ayya akka biraatti fayya qabdi. Nagaan qaba wallahi. Si yaade Nagaan dhufte dhugattu garuu. si yaade dhugattu. Ani akkasumatti si yaade bari abbaa mana kiyyaa. Aaliin tiyyaas kan hin yaade akkanatti miikaa fuulattii fi harka hidhattee nama raawwatte waan ajaa'ibaati immoo. Bara zafan Chaayinaa innaan marifatanii isa wallee nuyi. Hay duraan biimaan jiruun beekani. Wayi kaan Kanaadaa jaa kaan Ameerikaa jaa kaan Austraaliyaa jaa. Kan dalagu Chaayinaa keessa Lafoota isaan himan dhugaa niin dhaqa yeroo hundaa'uu ergannoo ofiin dhaqa. Gurbaa ilmaa dhiira kiyyaa sanis gaaf takka anaa Ameerikaa jiruun itti bilbilee ichi dubbisee eessa jirta naan jennaan Ameerikaan jeeni. Akkasumatti intalaa bootii yaadis isaan cufaa'uu akkasumaan jeen gaa bakkumaan jirrutti hogguu na bilbila. Ittiin hima warraan dho'isu gaasanumaaf wallee akka biraa fudhatanii. Gaa inshaallah kheeruma rabbi haa godhu gaa biyya biyyaan dhaqu hundaa'u gaa ittumaan hima. Sanumaa fi isaa wallee chayinumaa warra gurra seenteensa. Chaayinaa Ammoo kaamoo. namni chaayinaa irraa dhufu hundi dhukkuba hin qabu. Namni maal jettaan buufata xiyyaaraatti qaceellotti fayyaan isaa eegamteeti ilaalamee akkasitti biyya seena malee hin jiru. Xayyaaraa hojii hortanii. Achirraa isa hogguu horru nu maramaraniiti guutuu qaama keenya akkasii horra hogguu amma dhufnu biyya tanallee akkasumatti qaama keenya guutuu nu maramaranii irraa buuna. Dhukkuba fe'annee jiru gaa isaan keessatti harkan waan agarre khayrumaan inshallah. Khayrumaa inshallah maal Isaan khayrumaa. hogguu tokko billaayee dhufanii. Khayrumaa. Hadiyaa isaaniitiis yoo dhufu baatan mana geessitaa fatummaan. Niin geessan mara kun godhuu baatanii. Akkasii inshallah khayruma quba qabaan. Inshallah rabbi haa khayrumaa. Yalla dhaqeetti naa jiraatanii isaan illee ammoo yaada isaan sasilaa hojjetee nyaarra hojii haasoo nan fadhe. Dhiisi hogguuti bultanii dhufan isaan nuyi. Hogguuti nagaan dhuftee ta'e harkan beekoonni dhufanii dhiisi. Khayr inshallah hayyuu. Intalli illee adeera ta'uuf xiqqoo sanoo akkamii fayya qabdi? Fayya qabdi. Amma irra dhuftee abbaan Isiif obboleessitu hundinuu nagaa qaban akka. fayya qabanii ganti isaanis akkami qaraatii ittuma jirtii bira? Qaraatii tuma jirti amma qaraatii ni cufan immoo baay'ee takkaa fi kana ni cufan. Saniif malee ammoo barachuu jirti. Baratu jirti lakka. Isiin dhiiraa bara jabduu mucoo san rabbi biraa dhaabbatu. Inshaallah hanqa rabbiin na jiraachise waan danda'uun bira dhaabbadheetiin Inshallah. akka ol fullaatee biyya gurguddoo keessaas deetu godha inshaallah. Inshallah jin rabbi tolchi. Akkas inshaallah rabbi khayri haa godhu.